Ah, jabat dulu batu mas gini enggak lah. Jabat dah sini. Main di kayon setan Maaliif nulol. Ani malah ni syeti beka. Bakal nurati ise kan oh. Setanan ka wali kefateno watalito si. Malisa. Wawali kefatin bekurra. Maltay nagang kabuhon. Masyo wal bira ang kabno. Suka wal bira timbanande. Mana baru sa wal bira banane ang kabno gofta. Charcharo wal bira ang kabno. Maltay nagang kabuhon. Mal barbada anjere. Jabat anggal lazim. Mal wakai wanu macam ni jadi mal kana ibidda pusi ma abnu rangulun ni kana. Itu ada di betu. Mal luba mal tatan. Yuman tay tiada kana. Ano Maaliif akkan nululu tay tiada yumbe. Wala man isrit. Ya? Maaliif akkan ni nululu mo? Akamin bek tu sina akamin bertan. Macam nugul-gulo si Lola ina. Macam apa kul kulura kas jeda mo? Wala man isrit. Malu natima Maaliif akkan ni nululu. Ati namni daddaban. Sababi Waaqayyo deebitee jabaa akka taate beeka seetan. Ati namni wallaalaan karaa Waaqayyo beeka akka taate beeka seetan. Ati namni hiyyeessi karaa Kiristoos Yesuus dureessa akka taate beeka seetan. Ati namni abaaramaa karaa Kiristoos Yesuus nama eebbifamaa akka taate beeka. Isa lammaffaa Maaliif nu lola seetan? Mee nutti maamee luba. Waaqayyo wajjin walitti nu buusu. Oo, kanaafi kan inni halkaniif guyyaa nu lolu. Ani immoo akkuma warra kaanitti Waaqayyo dhufee ma dinqii ma godhee ma waaqummaa isaa agarsiisa jedheetanii yaadaa ture. Amoo kana cabsee sirraa kaasuu baate waaqa ta'uusaa tapha. Waaqa ta'uusaa taphaan jedheen. Waaqa ta'uun sanaaf. Oo, Waaqayyo dinqiidha dhugaa. Ana dura goggore silayyuu. Nuyi dinqii tamanna utuu hin ta'in Waaqayyo isa dinqii godhutti aman. Yoo Waaqayyo dinqii gochuu baate Waaqayyo Waaqayyoodha. Dhugaadha. Eessa deemanii? God have made upon us. Haha, iccitii isaa barreen kanaaf nu baqatan jechuudha miti. Amma iccitiin isaa naa galeera.